Seedoo leenca haati deesse. Leenca haati deesse dhugaa ammuma jajamtu kan geessu. Ammuma jajamtu kan geessu. Leenca goota ilma dhiiraa jechuun kana. Of kabachiisee kan kabajamu kan akka keeti dhugaa. Nagaan nagaarra caalu nagaan Waaqayyo waaqa jiraataa isiniidhaaf haa baay'atu. Hordoftoota koo, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Baga gammaddan, baga gammaddan. Namni akka koo gammadda yoo jiraattan, baga gammaddan isiniin jechuun jaaladha. Ayi gammachuu koo, maal jedheen isinitti himaa, maal jedheen isinitti himanii? Viidiyoo kana al afuriin ilaalisin, al meeqa ilaaltan? Egaa akkuma beekamu See'edoonii jaartiin hajji na barbaaddi. Waan ishiin na barbaadduuf ani hin beeku. Aniin immoo bakkee kanaa, bakkee namni hin jirre, iddoo namni hin jirre kanatti bilbilee ishii waameera. Koottu jedheedhaan ishii waamee, maaliif akka ishiin na barbaaddu baruu barbaada jedhe jechuudha. Sanaa booddee kachisaa dhufte. Kachisaa gaafa ishiin dhuftu jettu ola seentee jechuudha dhaabbattee. Sanaa booda inni "Koottaa'i" jedheeni taa'uu didde. Taa'i jennaaniin hin didde jechuudha. Sanaa booda "Taa'i, waliin haasofna" gaafa jedhanii teesse. "Ati qoy maalidhaa? Maa inni natti hidhattee jirtu kunii? Meerroo ofirraa fuudhii" jedheen fuula isheerraa. Ofirraa fuudhee jennaanii, "Maal si naqee? Maaliifan ofirraa fuudhaa?" jennaan, "Ati jinniidha kaa?" jennaan, "Eeyyee, jinniidha" jette. "Jinnii, jinnii" jette. "Baay'ee isin jaaladhaa" jedheen egaa amma gaafa dubbiin jalqabamu. Sanaa booddeetti sixxe. "Maala ta'oo natti sixxee?" jedheen. "Maal keetu sitti siqa maatamma dhiiraa?" jetteen. "Ee, maalidha?" jennaan, "Nadhoodha" jette. "Nadhoodhaa?" jennaan, "Eeyyee, ani nadhoodha" jedhe innis. Maaliifi waan kaayyeffate waan qabuuf jechuudha. Waan kaayyeffate waan qabuuf. Akkanatti habboo. Kan quferraa kan galchan, kan qufe kan gadi teessisanii akkanatti jechuudha. Oromoo. Alaabaa keenya ol qabuu qabnan jedhame. Wayyoo, warri komentii immoo baga gammaddan, warri komentii. Ani komentii jechuudha dubbisaan ture. Akkam akka nama gammachiisu komentiin. Nama baqsaa wayii nyaatee soofaa gaarii wayii irratti boqotuu fakkaattu. Baga gammaddan isiniin jedha. Inni irraa ciccitaa jirus immoo akkanattiidhaanii waa jejjettee waa dudubbatanii irraa ciccitaa jira jechuudha viidiyoo irra. Sanaa booda gaama ishiin amma gaa sanaa booda ishiin maal gooti? Harka ishii lamaan afar afar gooti. "Ati abbaa manaa koo jaalatamaarraa ajjiraan teessamuun teessu" jennaan, "Achi maal gootee?" jedhe. "Achi sirii keetti gootee" jennaan, "Sirii godhee maalii godhee sin naqu?" jetteen. "Na naqaa" jedheen. "Iddoo ijaarsa kootii hin gahiini" jennaan, "Ajjiin sheeka bira ni geessina" jedhe. "Ajjiin sheekaa?" jennaan, "Ee, sheeka bira ni geessina. Hajjiin ifayyaa, gaafa fayye immoo dhukkee sirraa kaasaa, mataa kee gadi garagalchee, miila kee ol garagalchee dhukkee sirraa kaasaa" jennaaniin, "Maal taa'ii? Ati sassabbi jedhii taa'ii, ta'a baanaan sii dhumataa, si irratti iyyuu siirii nan godha" jetteen seedoodhaan. Seedoon immoo "Dhiira mitiiree elaa?" jedheen. "Sirri kee, siiriin kee, maaliin kee oma tokkoyyuu nan godhu, oma tokkoyyuu nan godhu, ani rabbii kootiin qabaa, inni akkana si godhu maalidha?" jedheen ka'a. Ishiin immoo "Ati dhiira miti, nadhoo" jechaa oolte. Nadhoo, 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 nadhoon afaan keessaan badu. Obbo Sumayyaa kee, jiruu koo, jireenya koo keessaa bahiitii, mana koo keessaa bahii, jaalallee koo gadi dhiisiitii, yookiin immoo abbaa manushee koo, ajjiyyee koo gadi dhiisiitii, Sumayyaa kee deeffadhu. Sumayyaa kee deeffadhuutii waliidhaan jireenya kee eegalii jiruu koo keessaa bayi karaa koo gadi dhiisii. Gaafa ishiin jettuuni taratee wayii tarateef taratichi maalidha isinitti fakkaate? Afaan Amaariffaatiin talbaa binxaaxxaa andi moqoccaa jedheen. Akkas jechuun immoo talbaa yoo xaaxayeyyuu yoo tumamu immoo mooyyee tokkotti gaafa inni jedhuuni mooyyeen si'ikaa gaafa jedhuuni ishiin mooyyeen si'ikaa gaafa jettuun ati immoo talbaadha akkasuma jechaanii jiranu mooyyeenis talbaanis si'i jette. Si'i jetteen jechuudha. Akkam akka ishii godhumee dhugaa akkam akka ishii godhumee kun ofirraa otoo irraa fuudhee otoo irraa fuudhan irraa fuudhan ilman eegaa ture yuubettu isa mataa ishee irraan mee dubartuma kana mee maaluma akka ishiin fakkaattuu fi maaluma akka mataa ishee irra jiru arguudhuma nawwe mee arguudhuma nawwe hordoftoota koo ishiinoo jechuudha ishiinoo filaa dhaddee ta'een sammuu ishiirra marataa ishiirra kan jiru filaa dhaddee. Dhaddee argataniitu yoo ta'e gaafa irraa buqqisanii ari'anii ari'anii gaafa irraa buqqisanii wanniinsa nama waraana beektu yoo ta'e kirooshii wanniinsa jechuudha. Ani kirooshiitti fayyadamaan ture beektuuf kirooshii ta'a xiqqoo ibiddarra laphe godhaniitu walitti dacha'a jechuudha. Wanni dhaddee sun maqaa qaba garuu. Achirraanii mataa ishee kanarra isatu jira jedhee nama jechuudha. Irraanii kamu waan ta'eef. Ara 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 hin qabbanoofne hin qabbanoofne caaltunumti maalum qabbanooftee ani waan manan qabbanaaye nan kolfee maal ibsaa nan kolfee nan gammadee min ibsu nan burraaqe nan burraaqe ilmi madaamii nan kolfu akka carraa ta'e galgaladha kan hin dhaggeeffadhe baay'ee kolfurraa kan ka'e maal taate jennaan naan jennaan bilbila keessaa waa ilaaleen kolfa jechaan hin ture jechuudha. Dhukeerraa kaase mee dhukeerraa kaase of sassaabii taa'ii jireenya caaltuu keessaa bahi mucaa caaltuu deebisi ajjiidhaanis immoo tasgabbeessi carqii miiccisiifattaa kushiinaa dhissii kushiinaa keessa nyaata hojjechiifattaa shinti beetii dhissistaa maalidhatii jedhan jechuudha. Achi boodarra immoo na barbaadda jedhanii na barbaaddaa keen dhagaye na iyyaafattaa keen dhagaye mee maaluma jettaa jennaan egaa ishiinii jaalalleedhuma ishii waa'eedhuma jaalallee ishiitii haasofte jechuudha. Garaa ishii keessa immoo wanti tokko hin jiru wanti isin beekuu qabdan garaan qabata ishiin jettee odeessaa turte jechuudha. Wanti tokko garaa ishii keessa hin jiru. Nama garaatti baatu dhiisaatii jechuudha jaartiin ajji nama biddeena nyaatee quufuun fakkaatu garaan ishee jechuudha. Garuu dhukeerraa kaasaa turte jechuudha caaltuu fa'eerraa garaadhaan qabeette sodaachisaa turte jechuudha. Isaanis immoo akkana ba'anii garaadhaa qabdii garaadhaa qabdii kanaafan dhiisee sanaafan dhiisee jechaa turan jechuudha. Amma garuu garaa keessamtu tokko iyyuu hin jiru ifaan ifa jira jechuudha. Innaa isa kanadha isiniin jechuun jaaladha. Akkasitti kaayee akkasitti akkasitti kun akkasitti dhukeerraa kaasee jechuudha addunyaa gammachiise se'eedoon jechuudha. Akkana kunoo amma immoo kan hin barbaadu abdiin magartuu akka akkana godhu hin barbaada. Inni garuu seerri dubartii biyya kana keessatti baay'ee eegamaadha jedheetu ture jechuudha. Na tuquun hin danda'amu jedhe yookiin immoo ol fuudhee akkasitti dirqimitti godhee jechuudha. Seeratti ishii kennee fataa mana isaa keessa jiraachuu. Intalli mee akka daa'imaa gochaa jirti. Guyyaa kaleessaas wanta achi dhaqxee iddoo hojii isaatti dhaqxee awwaammaa reebdee awwaammaa akkas gootee dhiifama gaafadhu maal ta'e jechaanii turte jechuudha. Abdii ati sila akkas hedoo kanatti jechuudha. Dhukeerraa kaasuu qabda. Dhukeedhumarraa kaasuu qabda jechuudha. Irraa bunnisiisuu qabda jechuudha. Se'edoon mee jechuudha. Irraa soqoluu malee wanti tokko ittiin hin namne sayyuu inni irraa soqoluudhaaf jedhee itti naquudhaaf gaafa inni jedhu jechuudha. Ishiin harka ishiitiin qabattes safuudhas malee mee wanti hafame hin jiru lammatti seeratti jechuudha asirratti maaloo asirratti. Mammee gammade ani numan gammadame waan san beeku. Enan jalqaba argummoo heela gamma shaanxaa gadi fudhatte qo'aa shaanxaa fudhatte gadi heela gam banatti. Isa dhugumaa mee baattee deemti kan nama ajaa'ibu mee baqa balleessuudhaaf jechuudha. Ajaa'iba dinqiidha dhugaa. Seebseetii fakkaata wanta ta'e abbaan oduun dhaga'ee beeka malee argeen beekan. Heela. Heela gaa. Eela. Eela. Fudhu. Qamas. Eela. Eela. Wuuyi. Kowaasii. Gurra isheerra morma isheerra hojjedhu. Morma isheerra. Good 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 good. Morma isheerra dhaabbadhu ena kun akkatti morma isheerra. Viidiyoo kana waan inni irraa kutee fideefan qaba jechuudha na. Ijoolleen tokko tokko yeroo viidiyoo hojjettu irraa dubbattu viidiyoo fidi kaa'ettu viidiyoo fiduu hin barbaadu ani garuu haala kanaan jechuudha akka kanuma jedheen isinii fide kinoo mormarra dhaabate jechuudha mormarra wayyoo haadha koo eela micciireedhiin naannessi naannessi cimaqa eela Baqqa ele hino lammataatti deebitaa jennaan ee jette dura achumaan baqa amma duutu malee hin kaatu jedheen duutu malee hin kaatu jennaan harka ishiitiin baqqaa dhiiseera dhiiseera jette harka ishii mirmirsiti jechuudha. Keenoo haala kanaan dachaasi walitti dachaasi seedoo walitti dachaasi dachaasi eeyyee dachaasiin kamaaloo eewwaa gixxim haqqa itti naqi darsa irraa soqoliin maluuka ilaga yalla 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 oo isa kana seedoo barumti jireenya keetii haa eebbifamu.